Hayyee, salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jedha. Har'a kushiinaa jira. Kushiinaa jira. Maal akka dalagaa jiru walumaan laalla jechuudha. Kushiinaa fuxuura dalagutti jira. Inshaallah fuxuura maal maal akka hin dalagu walumaan laalla, na hordofaa isiniin jedha, galatooma. Okay, akkuma argattan kun shorbaadha. Shorbaa irra jira jechuudha. Shorbaa kanatti zanjabiila godhee, kaarota godhee, akkasuma shunkurtii adii godhee, saambusa saambusaa hojjechuutu jira. Saambusaa hojjetaa jira jechuudha amma. Saambusaa akkatti dalagu walumaan laalla. Walumaan laalla, ni agarra. Akkuma agartanii geessee jira. Isiniin jedha, kottaa bulluqadhaa, waliin bulluqannaa isiniin jedha, geessee jira.